qocaadhaaf leenci tokko miti lachuun isaanii garuu bineensa. Qocaadhaaf leenci tokko miti lachuun isaanii bineensa. Garuu humni qocaadhaa leencaaf hin kennamne. Utuu kennameera ta'ee leenci akka qocaa jedhama. Maaf achirratti ennaa jettan tokko tokkoof waanuma ati gaarii gootu gadhee godhee hiikuu kennameef inni kan qocaati. Inni tokko tokko immoo leenca waan ta'eef dubbii ati dubbattu fa'aa tuffatee bira darbeeshi. Taraa nigiggirna wele. Cimaadhaa jechuudha sun. Waa'ee tokkoon sitti hima. Isa akka qocaadhaa karaa si dhaabu tuffadhu bira darbi. Isa akka leencaa si wajjin tarkaanfadhu ceeta. Yeroo macaafa qulqulluu kana argitani diinni keessan inni akka leencaa jedha. Inni akka leencaa jedha malee leencaan jedhu. Akka leencaa ta'uunsaa kabbaadiidha beeka. Utuu leenca ta'e badaanu godha. Darbatameeraa jedha. Eessarraa? Waaqarraa gara lafaatti jedha. Kottu waa tokkoon sitti hima. Mee gaafamaa biraatii mana keessaa qabaattan muluu mana keessa hin argitani rifeensa keessan hema miila keessanitti. Gaafamaa biraatii mana keessan keessaa badu qumsaaxiin matu waraabessa ta'es shakkisiisa kun maa inni. Waggaa kana guutuu dukkanni sitti baay'atee gaaffiin kan sirra tuulame. Labaatarra bariyaa. Har'a ibsaan qabsiifamee waa adda baafatta. Gaa'ila adda baafata. Hojii adda baafata. Jireenya adda baafata. Agalgoota adda baafata. Macaafni qulqulluun akkas jedha. Kan inni jedhuuf ija foonii dhukkubsatee jaamuun jedhu. Jaamaan jedha. Jaamaa akka isaatti karaan agarsiisu. Yoo karaa agarsiise wal fudhatanii ayyallaa galuu jedha. Dhirsaa mul'atan qabnetti hin heerumin. Isa birrii qabu mul'ata qabu wayya. Irra deebi'u gurbaa mul'atan qabnetti hin heerumin. Namni mul'ata agabuu taa'ee boriin quufneedha. Inni sassaabee bare kun akka seexana quufu malee beela'uu hin beeku. Gaafa beelli dhufu narraa baay'eedha. Kanaaf naa mul'ata qabu malee nama birrii qabu hin barbaadin. Nama zarii qabu hin jaallatin. Nama gooftaa qabu malee. Nami zarii qabu zariinsaa gaafa dhumtu qobaafa. Namni mul'ata qabu gin zariinsaa samaa irra jiru. Mee warri makiinaa barbaaddan ol ka barkake makiinaa bitachuu hin barbaadda. Waaqayyo sin abbisu maanja faqaadii qabda. Utuu maanja faqaadii hin baatin makiinaan bitattu Waaqayyo akkati duutu hin barbaadu waan ta'e. Utuu maanja faqaadii hin baatin Waaqayyo makiinaa naa kenni makiinaa mana ijoollee koo keessa kaadheen jaartii koo keessa kaadheen deemaa jedha. Taraa gamadaan harkiftu moo tokko dhiibee tokko keessa ta'amoo kanaaf Waaqayyo sii kennuu hin danda'u. Yesuus Kiristoos akkas jedhe haadha ilmaan Zabdiyoosiin waan kadhattan iyyuu hin beektanii jedheen. Kadhannaa namti keessan sirrii miti jechuudha. Akka jechuudha. Naa kenni jenna malee kana qabaa kanatti guutin jedhu. Dheebotaan namni baay'ee bishaan dheebotu qodaa kanan dhugu bishaan dhuga malee. Qodaa fokkiftuu isheen argu bishaan ishee malee hin dheebote waan ta'eef. Nuyi dheebuun qabnu jecha qabna malee. Jechaaf dheebuun tokko miti. Hawwiin hojiin ta'u maqaan dibatan ta'u. Hawwinee waan guddaan argan waan hawwine sana yoo kadhanne malee. Maatiyos 7:7 maal jedhaa barbaadaa hin argattu jedha. Balbaalu kutaa isiniif kadhama. Silkiin kee dijiitii kudhan qaba. Maatiyos 7:7 dubbisi dijiitii kudhan qaba. Barataan hin qayyabanne bu'ee bitatee baraan qabxii baay'een fidaa'edha. Hidhattamoo saamtamoo barachuu miti qayyabachuun hojiidha. Garuu ibsaan hin juutaan namatti qayyabata. Akka inni qayyabatu kan godhu ibsaadha. Akkuma jedhe ibsaan millattiin ta'u mataatti ta'a. Dirqama qayyabachuun jechuudha. Namni barateef namni baranne adda addaa qaba. Ijoolleen durbaa baratte qe'ee warra isaanii kana ispaaltii gooti. Kun okkubatii saawwaa kana bulbultee bishaaniin tsadaa gooti. Isheen hin baratiin hartee achitti qabdee biimbiin karaatee warra rukutu. Barumsi barbaachisaadha. Ijoollee durbaa barattee heerumtee mucaan jettu. Yoo fuunfattan hin jettu. Durdaantii jetti. Isheen utuu baratiin heerumtu shaarbii itti marteetu mannaariyaa matitiisaati. Maqaa Yesuus Kiristoosin harka kee achi ol kaasi. Gadaantummaa si keessaa fuudheen ibsaa wangeelaa si keessaa kaa'aa. Yoo garaan kee citee barumsatti qaxetti. Kan kana godhee waan guddaa miti. Hoyyaa dhabuu miti wangeela dhabuudha. Jireenya macaafa qulqulluu irraa fagoo jiraachuudha. Jiruu macaafa qulqulluu wallaaluudha. Akka jedhe Phaawulos ani wangeelatti hin yella'u jedhe. Inni jedhe humna Waaqayyooti jedhe.